guyyaa eebbixeenna kana projeektiin tunin wanni an galateeffadhu beekumsi guddaa nuu kennite. Wanni an projeektii kanirra galateeffadhu hojii an hin beekne na barsiifte. Ijoollee kee waan na barsiiftaniif galatooma. Wanni an projeektii kan galateeffadhu baankii fayyadamuu na barsiise. Projeektii kanirra wanni an galateeffadhu beekumsi qaran hin beekne na barsiifte. Projeektii kanirra wanni an galateeffadhu. Corina Orsicere Galatoma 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 Galatoma, Galatoma.